Ashama kambe nagaa jira jirtu kan xinnaa fi guddaa nagayaa hundumtu baga geettan jedhee ergaa koo eegala hawwii keessan turii ganamaaf galgala guyyaa kana arguun hedduu namatti tola ijoollee qacalee madda bishaan lagaa obboleewwan keenya sin jaallanna dhugaa. Welcome karaa gaarii jireenya halaala karaan irra jirtan imala jaalala daandii turiin qabni bareedaa walala asheenni biqilee gaafa lafa bahu akka inni bareedu yeroo galma gahu abaaboon daraarii fuuliin gaafa da'u. Ibraahimiif gaaliyaa ijoollee dardaraan jaalalaan imalaa dhiiratuyyuu karaan yoomuu bira gahaa wanta yaadee garaan dandamaa jiraattu mi'aa bara baraan gosti isaa yabsaanaa balbalti waariyyoo shabaaba bareedaa gurbaa qabu kaayyoo sanyii amiira ismaan ilma nama hayyoo leenci leenca irraa dhalata duraayyoo. Sanyii nama guddaa sanyii kabajamaa kan biyyaaf jiraatii dhugaaf ajajamaa goonni goota irraa dhalachuun dirqamaa kanaaf barbaadan kaa sanyii filatamaa. Mee isin eebbisaa aminarraa jedhaa misaa kanan yaada raaraa gabbaddaa kan feetan yaabbataa kan feetan ilmaddaa karaa rabbii irratti sunnaadhaan jiraaddaa. Halala dalagaa halala soorachuu ahnaaf haalii keessaan hundaa maxxanfachuu kan lubbuun hin jirre faraara kadhachuu keessattuu harmeedhaaf ganamaa galgala akka rabbiin kaayuu gaaddisa isaa jala rabbiin haa banuufee jaannata balbala guyyaan oolchaan qabu maal godhana jala osoo jiraatanii hedduu namatti tola. Abbaa keenya zumrii rabbi haa dheeressu duniyaan isaanii misee dachee walaa geessu. Mee takkaa fi addee olii gagulufa Oromiyaa tiyyaa silaa maaltu kuufa mijuu abbookatii hunduu walibbiifa dirree sheeku zeeniif jaarraa fi dambalii shaayyaa fi yaadotii weebii fi walmarii raaffishee damiin gubbaatiyya galii gooroo fi maliyyuu salkaa fi fanqalii wachoo fi illaasaa uburraa fi alee. Roobee fi gaasaraa gendiirii fagaafra diinshoo fodaa roobaa madda walaabuurra holqa soofuma faayidaa keenya irra yoo feete xiyyaara yookaan lafa irra Oromiyaa tiyyaa babbarariirra. Gammachuun nu galii boonaa ilma harme sihee gadi baay'uu mijuun fuffurame dargaggoon dhiichisaa firri kee garmaame dubartiin ililchaa faayaan dabaalame maanguddoon du'aayitu fi dhangalaase nyaatee dhugee galaa firri wal eebbise borumtaa wal yaamaa ardaa wal teessise waan qabuun gargaaraa ilma isaa eebbise. Yaada Oromoo kan nama hawwatu dhabaaf qabeenyatti illee baasee waliin gatu.